Suuratul Baqaraa aayata 196 irraa hanga 262tti deema. وأتموا الحج والعمرة لله. Hajjiif umraa guutaa jee, Rabbiif jecha guutaa jee, ni jalqabdanii karatti hin dhiisinaatii firraa dalagaa guutaa jee. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. Yoo hajjii irraa isin dhoorganii kaafirri gaafa simattee makkaan isaan kaafira harkaa qaba jee, yoo garteetii hajjii isin dhoorganii umraa isinitti dhiisanii, waan isinii dattee laafee gartee wareega baaftan jee. ولا تحلقوا رؤوسكم. Jette deewtu wareega ooftanuuti gartee hajjii umratti garagalchitanii mataan haddatinaa jee. حتى يبلغ الهدي محله. Akka garteetii wareegni bakka isaa gaheetii ganama iidaa qalamutti gartee hajjii umratti garagalchinaa jee. Namni wareega oofuu gartee hajjii umratti garagalchuu hin danda'u jee. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه. Namni fayyaa dhabdanii dhukkubsattanii takka ka hin jireen azaa isin goote jee. ففدية. ففدية wattee waa baasa jee. من صيام. Wanni inni baasu suni garteetti soomana jeeni, soomana guyyaa 3 soomana jee. أو صدقة. Takka garteetti jee tuquta 3 miskiin 6 muddii 2 2 kennaafi jee. أو نسك. Takka gartee waa qala jee, waan isaa laafe jee, gartee re'ee ta'uu, loon ta'uu, gaala ta'uu jee, kaabirni ujiraa irratti buute jee, isaa gartee ijoollee xixiqqoo, ijoollee dardaraati jee, gaafa hudee biyyaadhaati akkasitti injira fuula akkanaa fuularra nayaati jee. Hogguutanii gartee gartee qabanii rasuulatti geessanii jee, rasuula hudee biyyaa qubatanii jiranii jee. Usmaaniin kaafira warra Makkaatti erganii, nuti lolaaf hin dhufneeti, umraadhaaf dhufne jedhanii, jidduu Usmaaniin kaafiratti dhaqee mari'atutti jiru injireen itti jabeessite rasuula bira geessan jee. Hogguutanii nama kan akkam goona, kunoo injireen hadaa gootee janiini jee. Rasuulli ammoo achiin dura argee jira jee, isaa okkotee jala ibidda bobeessu jiru argee bira dabre jee. Aboo gaattee injireen akkana asaasi goote asii si geetti waa hin seene jee, mataa haddadhuutiiti takka gartee guyyaa 3 soomanii, takka miskiina 6 gartee suguda 3 muddii 2 2 irraa kenneefi, takka waa qali jee. Akkasitti sababa kaafiriin gujiraatti buute jee. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج. Maaliif gartee namichi hajjii hidhatee takka umraa hidhatee jiru mataan haaddatu jechuu tahe jee. Yoo haaddatellee waan akkanaatti ammasitti dubbatame kana baasa jee. Maal jettanii, namni hajjiif umraa walitti qabe jee, tamattuu hajjiif umraa walitti namni qabee dalage jee. فإذا أمنتم. Yoo nagaya taatan jee. فمن تمتع بالحج العمرة إلى الحج. Yoo sodaa irraa nagaya taatanii jee, hajjiif umraa yoo walitti qabdanii diidatti hajjii umraa dalaydan jee. فما استيسر من الهدي. Wareega irraa gartee waan isaa laafu baasa jee. Akkasitti hajjii umraa walitti qabuun ni gaya. Akkaataan hajjiidhaa garteeti akkaataa 3 dalagama jee. Takka hajjima qofa dalaydee eegasii umraa boodaan fidda jee, nama sanii homaa irra hin jiran jee. Takka hajjii umraa yoo dalagaa lama walitti qabde jee, kunoo gartee waa isarra jiran jee. Takka baatii hajjii keessa yoo umraa dalaydeetii garteetii fidyaa isa qaba jee. فمن لم يجد فصيام 3 أيام. Gartee jaanii wareega gartee baasa jee. Namni gartee wareega waan baasuu hin qabne gartee hajjii keessatti guyyaa 3 soomana jee. Guyyaa في الحج. Garteetii gartee hajjii gartee osoo dalagaa hajjiitti jiruu jee, takka garteetiin jaanii duli kurnan dulijjaa irraa guyyaa torbeessaatii fi saddeetessaataa fi guyyaa sagleessaa, guyyaa arafaattii fi guyyaa sadeensan soomana jee. Yoo sun isaa mijjahuu baatteeti ayaamu tashriiqii gartee iida boodaati jee, guyyaa garteeti sadeensan soomana jee. Ayaamu hadiisatti Aishaan ni jette, ayaamu tashriiq soomanuuni nama war attee dalagaa hajjiidhaa walitti qabee gartee wareega dhabeef malee ruksaan hin godhamne jee. Akkasitti sadeen ayaamu tashriiqii soomana jee, ammaatii torban hogguu biyya gale soomana jee. وسبعة إذا رجعتم. Garteetii guyyaa 7 hogguu biyyatti deebitan soomantan jee. تلك عشرة كاملة. Walitti guyyaa 10 jee. Akkasitti namichi hajji umraa walitti qabee guyyaa 10 soomanuu isarra jira. 3 hajjii keessatti soomana osoo dalagaa hajjii jiru jee, torban hogguu biyya gale soomana, walitti guyyaa 10 jee. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. Hajjiif umraa walii qabuuni nama gartee warri isaa ta'e warra Makkaa hin tahiniifi je, nama imaltuudha biyya fagoo irraa dhufuufi hajji umraa walitti qabuun gaha je. Warri Makkaa adda addaan hajjii fi umraallee kopha kophaatti dalaga malee walitti qabuun isaaniif hin gahu je. واتقوا الله. Rabbiin sodaadhaa je. واعلموا أن الله شديد العقاب. Beekaa jee, Rabbiin qixaanni isaa jabaadha jeeni, waan hamtuun haraamin dalaginaa jee. الحج أشهر معلومات. Hajjiidhaa fi baatii beekamtuu jira jee, hajjii ta keessa hidhatan jee. Hajjii mattee gottee baatiin beekamtuun suni jee Shawwaalii fi Zulqadaa fi kurnan Zulijjaa keessa jee. Ammoo hidhatuun ga Shawwaalii, Zulqadaa fi kurnan Zulijjaa keessa haa taatuuti, dalagaan ammoo kurnan Zulijjimaa keessatti argamti malee baatii gartee Shawwaalii, Zulqadaa keessa waa hajjiin dalagan jee. Umraan ammoo baatii feete keessallee godhuu dandeessa jee. فمن فرض فيهن الحج Namni baatii sadeen kana keessa hajjii hidhate jee. فلا رفث ولا فسوق. فلا رفث battee eega hajjii hidhate boodaan gartee warra isaatii wajjii siin rafu jee, ولا فسوق waan karaa irraa isa baasuus hin dalagu jee, dalagaa hamtuu jee. ولا جدال في الحج. Namni garteetii hajjiidha umraa hidhate moromaatiin godhu jee, garteetiin jee eega takka hajjii hidhate jee. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Waan gaarii isin dalaydanii Rabbiin ni beeka jee, galata isiniif galcha. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Siinqeeffadhaa jee, irra caalaan gartee siinqeedhaa sodaa Rabbii qabaatuudha jee. Maalii fi sababaan itti boote jee, namitti gartee warra Yaman tokkotu hajjitti deemaatii waan Rabbiitiif deema, akka namaa tawakkulan qabneeti maaliif siinqiin deemanna jedhanii siinqii dhiisanii ofirraa deeman jee. Hogguu Makkaan dhufanii gandarra deemanii sadaqaa kadhatan jee. Aboo, siinqiin deemmatu waa Rabbitti hirkatuu naman dhoorgituuti siinqeeffadhaa deemaa jette jee. واتقون يا أولي الألباب. Anuma sodaadhaa jee, yaa warra waa beeku jee, warra akkaan waa beeku anuma sodaadhaa jee. ليس عليكم جناح Diliin isinirra hin jiru jee. أن تبتغوا فضلا من ربكم. Haala gaagattee datteeti rizqii Rabbii barbaadatuuni diliin isinirra hin jiru jee. فإذا أفضتم من Akkasitti عرفات في مواسم الحج jaa qaraatii biraatti jee, akkasitti garteetiin janii rizqii barbaadatuun diliin isinirra hin jiru jee. في مواسم الحج jaa qaraatii biraatti jee, utuu dalagaa hajjiitti jirtanuuti dilee rizqii barbaadatuuni waan hatteeti achitti qaalii tokko achi gurguratuuni waan achirra kishaa tokko achirraa bittee gartee biyya teetitti galfatuuni dalagaa hajjii osoo jirtu homaan qabu je. Sababaan itti buute je, Ukkaazii fi Majinnaa fi Zulmajaazii jedhanii magaalaa batteeti warra Makkaatti jee, gaafa warri jaahilaadha achitti waa gurguratuu turan je. Sanii warri gartee hajjiidhaaf dhaqee gariin nama achitti waa gurgurate san irratti eeybeessan je. Akkasiiti diliin hin jirtu jee, utuu hajjitti jirtuuti waan achi qaalii takka yoo achi gurguratte homaan qabu jechaan buute jee. فإذا أفضتم من عرفات Arafata hogguu deemtanii gama miinatteetii Muzdalifaa hogguu deemtan je, guyyaa sagleessaadha eega aduun jallatte Arafa dhaabbatan je. Aga aduun jallattuuti Arafan dhaabbatan jee, Rasuulli namira janiiti xarafaa gatteetiin janii Arafaati achi qubatee, hogguu aduun jallatte akkasitti Arafa dhaabbate haga aduun seentuu je. Hogguu aduun seente achirraa garteetiin Muzdalifatti deeme je. Arafa dhaabbatuun waajibaa, Muzdalifaas buluun waajiba jee. Ganamaa fi Mash'aral Haram dhaabbatanii achitti gartee jechuun waajiba. Ammaas ayyaatee guyyaa ayaama iidarraa qabanii ayaama tashriiq guyyaa sadeenillee Mina bulbulanii guyyaa hanga guyyaa 3 buluun waajiba jee. Akkasitti gartee namni Arafarraa deemtan jee, guyyaa sagleessaadha eega aduun seente. فاذكروا الله عند المشعر الحرام. Arafarraa deemeeti eega aduun seenteeti ofirraa gartee Arafarraa deema je. Halkan sanii achirraa deeme sanii Muzdalifa bula je. Muzdalifaa sana hogguu buluullee waajibaa, gartee ganama hogguu bariite gaara Mash'aral Haraam jedhanii achi dhaabbatanii eega subii salaatanii gartee Rabbi faarsan je, sunillee waajibaa jechuu ta'e je. Eega subii salaatanii achi dhaabbatanii hanga iftutti gartee Rabbii isaanii faarsanii jee achirraa utuu aduun hin baane garteetiin minatti deeman jee ganama iidaa jee. واذكروا كما هداكم. Rabbiin faarsaa jee akkuma Rabbiin isin qajeelchee diin islaam isin qabsiisetti. وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Achiin durallee yoo jallaa taatanii amma Rabbiin isin qajeelcheeti ofirraa Rabbii keessan faarsaa jee. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Deemaa jee bakka namni irraa deemu irraa deemaa jee akkasitti garteetiin jee kaaniiti Qureeshaan garteetiin jeeni isaan nuti warra harimaati harimarraan baanu jedhaniiti Muzdalifuma dhaabbatan jee. Ummatteetiin hatte ummanni Arabaa kun ammoo garteetiin jeeni Arafa dhaqanii Arafa dhaabbatan jee. Rasuulahu irratti eebbeessan jee inni Qureeshaatii maali Arafaa godha jedhanii jee. Akkasi Arafa dhaqaa achirraa deemaa malee garteetiin jeeni Muzdalifarraa hin deeminaa jechaan buute jee. واستغفروا الله. Araarama Rabbii kadhaa jee. إن الله غفور رحيم. Rabbiin araarama barammataati jee tola namaa boola jee. فإذا قضيتم مناسككم. Dalagaa hajjiidha hogguu raawwattan jee dalagaa hajjii irraa hogguu baatan jee. فاذكروا الله كذكركم آباءكم. Rabbiin faarsaa jee akkuma jaynummaa abbootii teessanii gartee faarsitanitti gartee haala gaarii isaanii irraa faarsitanitti Rabbiillee faarsaa jee. أو أشد ذكرا. Oommaanaa waawii gartee irra jabaahu Rabbi faarsaa jee waan abbootii teessan faarsitan irrallee jee. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا. Gariin munaafiqaa ka je'u jira jee yaa Rabbii duniyumanatti tolchii gartee duniyuma irratti gaarii naaf kenni jee kan kadhatu jira jee gariin munaafiqaa. وما له في الآخرة من خلاق. Akiratti qoodan qabu jee namni duniyaa irratti gaaruma kadhatu hangattee gartee akiraa dhiisee duniyuma kan kadhatu akiratti qoodan qabu jee. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Gariin isaanii yaa Rabbi duniyaa seenatti tolchii kan jette gartee gaarii naaf kenni jee kana kadhatu jira jee. وفي الآخرة حسنة. Akiratti seenatti tolchii gartee akirattis gaarii naaf kenni jee kan kadhatu jira jee sunii garteeti rasuula jee. Atteetiin jeeni rasuulli batteetiin jeeni irra hedduun hadiisa Anasitti ni jira jee irra hedduun du'aa rasuulli wanni kadhatuuni gartee rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasanaa wa fil aakhirati hasanaa jee alhadiisu sharrun lil quraani jee. Hadiisa santuu gartee quraana kana fassare jee suni namni akka jee kadhatu suni rasuula jee akkasii amrii duniyaatiif diinii walitti qabanii kadhatuun battee barbaachisaadha jechuu ta'e jee duniyaa qofaatiin kadhatanii. Akiraa qofaaf hin kadhatanii walitti qabanii kadhatan jechuu ta'e. وقنا عذاب النار. Azaaba ibiddaa duraa nuti itti jee warra kadhatu jira jee suni nattee rasuula jee. أولئك لهم نصيب مما كسبوا. Isaan kan qooda isaaniif jira jee gaarii waan isaan dalaganii irraa jee Rabbiin qooda isaanii wal kaayee jira jee. والله سريع الحساب. Rabbiin dattee daddafaa gaafiiti jee gizee takka gaafatee waliin gaha jee. واذكروا الله في أيام معدودات. Rabbi faarsaa jeeni gartee guyyaa gartee beekamtuu san keessatti jeeni gartee tinje akkasitti Rabbiin faarsaa jee akkasitti hoggoorii wareega qaltanillee jee. في أيام معدودات. Walagaa bultii gartee ayaamu tashrii sadeen keessatti Rabbii keessan faarsaa jeen gaa'ida booda ayaamu tashriiqiin boolloo darbatuudhaafi gartee guyyaa sadii achi oolanii eega aduun jallattee darbatan jee. فمن تعجل في يومين. Ayaamu ma'duudaan ayaamu tashriiqii sadeeni jee ayaamu ma'luumaan kurnan dulijjaa taate jee. Ammoo haga guyyaa sadii achi bulanii iida boodaanii boolloo sadeenuu dhagaa torba torbaan ganama sadeen guyyaa sadeenuu darbatuun waajiba jee. Ammoo ruksaa godhe jee guyyaa sadeessanirraa yoo gartee jarjartanii ka guyyaa lamatti galtanillee yoo taate. فلا إثم عليه. Diniin isinirra hin jiru jee ammoo guyyaa sadi guute dalaguun waajibaati ruksaadha Rabbiin godhe jee namni jarjara qabdanii guute guyyaa lamatti jartee boolloo sadeenuu darbattanii yoo deemtanillee diniin isinirra hin jiru jee. ومن تأخر فلا إثم عليه. Kabooda aanee si garteetiin jee silaahu waajibaatiiti ammaa gartee waan duraan diliin sirra hin jiru jee. Ka booda aanee sun silaahuu gaariidha jee, sunilleen homaan qabu jee. لمن اتقى. Nama Rabbi sodaatee gartee sadeen kiyyanin guuttadha jee fi ka booda aanilleen homaan qabu jee. واتقوا الله واعلموا Rabbi sodaadhaa gartee beekaa jee. أنكم إليه تحشرون. Gama Rabbiini deebinaa beekaa, haqa Rabbii eeggadhaa jee, Rabbii keessan tiifadhaa jee. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. Gariin munaafiqaa ka dubbiin isaa si jaalachiiftuu jira jee, afaan tola jee, jiruu duniyaa irratti afaan tola jee, waan gaarii dudubbata jee, akka nama gaarii gartee uf godha jee. ويشهد الله على ما في قلبه. Rabbiin ragaa godha jee, Rabbiin natti ragaadhaa barii, ansiin jaaladhaa barii, diin kana Islaamaa kanallee nin jaaladha jee, afaanii si soba jee. وهو ألد الخصام. Akkasuma muggutii jabaata jee. وإذا تولى سعى في الأرض Hogguu si biraa deemu jee, gartee biyya keessa deema jee. ليفسد فيها. Hamtuu dalagaatii biyya keessa deema jee. ويهلك الحرث والنسل. Hayati gee midhaan nama duraa cira jee, hogguu garteeti nama wallolee garteeti, والنسل horii mogolee mura jee, gartee nama walloleen dura jee. والله لا يحب الفساد. Rabbiin nama hamtuu dalaguun jaalatu jee, ummata munaafiqaa irraa ka Rasuulli haala isaanii hin beeyne Rabbiin isaa ibsa jee. وإذا قيل له اتق الله Rabbi sodaadhu, waan akkanaa dhiisi hogguu jaaniin. أخذته العزة بالإثم. Tola isa kaafti jeeni, izzatu gartee morkaa fi qotaadhaa fi diliitti kaa jee, qotaa namatti godha jee. فحسبه جهنم. Nama sanii ibiddatu gayaafi jee, maqaa isaa Rabbumaatu beeka jee. ولبئس المهاد. Ibiddi afaa isaa tahuu waa hammaate jee, waa hamtuudha jee. ومن الناس من يشري نفسه. Gaddeetii garii namaa irraa gartee garii muuminaa isaa irraa ka lubbuu isaa kennuu jira jee. ابتغاء مرضات الله. Jaalalama Rabbii barbaaduu fi lubbuu isaa karaa Rabbiitti gartee ka dhoorguu jira jee. والله رؤوف بالعباد. Rabbiin garaa laafa jee gabroota isaatiif jee, isaan sanii Rabbiin rahmata godhaafi jechuu ta'e. يا أيها الذين آمنوا. Yaa warra Rabbi amane. ادخلوا في السلم كافة. Isin hundi walii galaa Islaaminatti seenaa jee. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Karaa sheeyxaanaan deeminaa jee, sheeyxaanni gartee Rabbitti sharrasiisutti gartee nama ajaja jee. إنه لكم عدو مبين. Sheeyxaanni isiniif diina ifa bahaadha jee. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات. Eega shari'aan isinii addaan baate yoo jallattanii gartee karaa Rabbii irraa jee. فاعلموا أن الله عزيز حكيم. Beekaa jee, Rabbiin jabaadha jeeni gartee dinjeeni isa duraa hin baatani jee, ka waa hunda bakka isaan maltu kaa'u jee. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام. Rabbiin gartee duumessa keessaa fi garteetii isaanitti hidhottee as bahuu malee eeganii jee, isaantu gartee dinjeeni Rabbiin as baaftee nu garsiiftu malee gartee sitti namannu Rasuulaan jeen. Takkaa maleekaa nutti fiddee maleekaan sunii gartee nama kanaa Rabbiitu ergee nuun jettu malee sin dhugoomsinu jaan jee. Hogguusanii Rabbiin duumessa keessaa isaanitti as bahee isaanitti dubbatuu malee daawwanni biraa gartee waan biraa way eeganii jechaan buute jee. والملائكة. Maleekaan isaanitti dhufuu malee eeganii jee, deemsattee gartee maleekaan nutti dhuftu malee hin amannu siin jaanii jee. وقضي الأمر. Yoo maleekaan dhufte, maleekaan sifa isiitii yoo dhufte balaadhaan deemti jee, hogguusan firdiin godhamte isaanuu dachii irratti naban jee. وإلى الله ترجع الأمور. Wanni hundi gartee amriin gama Rabbii deebiti jee. سل بني إسرائيل. Mee ilmaan isee Yaaqub gaafadhu jee. كم آتيناهم من آية بينة. Muujizaa ifa baatuu takka meeqaa hangam isaanii kenninee mee gaafadhu jee, في تسع آيات jaa, muujizaa sagal kenneefi jechuu tahe jee. ومن يبدل نعمة الله. Ananii Rabbiin isaaf kenne namni jijjiire. من بعد ما جاءته. Eega Rabbiin qananiisaa Qur'aan isaaf kennee gatteetiin jeetii kaa qananiisaa kenneetii isaaf dhufte jee. فإن الله شديد العقاب. Rabbiin qixaanni isaa jabaadha jee, qananii Rabbiin isaaf kennee kufrummaatti namni jijjiire qixaanni isaa jabaadha jee. زين للذين كفروا الحياة الدنيا. Ummata kaafiraatiif jiruun duniyaa tun gaariitti fakkaatte jee. ويسخرون من الذين آمنوا. Ummata muuminaatti qishnaa godhan jee, isaanitti gattee akkamitti gattee maal nurra jiran jeanii. والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة. Warri Rabbi sodaatu isaanii olitti jiran jee, darajaan isaanii jee guyyaa qiyaamaadha jee. والله يرزق من يشاء بغير حساب. Rabbiin nama fedhe hisaaba malee dha kenna jee, Rabbii duugattee muumina duraan qaceelche hisaaba malee isaanii qaceelluma isaanii kenne jee. كان الناس أمة واحدة. Ilma namaa Rabbiin islaama tokko uume jee, Aadamii Rabbiin islaama uume jee, فطرة الله التي فطر الناس عليها sanii wal fassarti je, Aadamii Rabbiin islaama uume je, eegumaa Rabbiin Aadamiin erge achumaa kilaafni dhufe, kufrummaan guyyaa keessa argamte je. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Rabbiin eegasii gartee eega islaama Aadamiin islaamaa tokko uume, islaaminaa irratti gartee ergaa erga jee, haala gartee muumina isaan ka gammachiisan haala ta'anii, kaafiraa ka dinniinan haala ta'aniin jee. وأنزل معهم الكتاب بالحق. Kitaaba isaanii wajji buuse isaan ergeeti, kitaaballee isaanii buuse jee, dhugaadhaan buuse jee, Quraanni waan dhugaa irratti bu'eeti. ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Akka firdii godhuuf jee, ergaan suni gartee jidduu namaa ergaan sun akka firdii godhuuf jee, waan isaanitti wal didan jee. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه. Warra gartee waa walteetiitti waliin dinne jee, warra kitaaba kenname, Rabbiin kitaaba kenneefituma garteetii gartee morka ambiyaa diduudhaaf isaanii qota godhanii didan jee. من بعد ما جاءتهم البينات. Eega shari'attee diinaan isaanii ifa baate jee. بغيا بينهم. Isaan garteeti qotaa isaaniitiif jee, bagyiin maanaa lama qabdi jee, akka walirra jabootii wal miidhuudha jee, ammaasii qotaadhaa fi amrii namaa diduudha jee, taasiisuun qotaadha jee, qotaa ambiyattee ergaadhaatii fi namaan nu qaceelchaa jaanii didan jee. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. Rabbiin ni qaceelche jee, warra iimaana amantii ate iimaan isaanii Rabbiin azali dabarsee garteeti isaan qaceelche jeeni, waan isaanitti wal didanii waan dhugaa sanatti isaan qaceelche, isaan amansiise jee. بإذنه. Izni isaatiin jee, akkasitti isaan qaceeluun sun jee. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Rabbiin nama fedhe karaa qaceellootti isaan qajeelcha jee. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة. Jannata seenna ufseetanii jee, isin ummanni islaamaa jee. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. Akkaseeti jettee rakkoon gartee ummata isiniin duratti dabre, gartee ergaa durii fi gartee ummata isaatti rakkoon akka isaanitti dhufteeti ka isinitti hin dhufne je, akkasitti ummata gartee Muhammaditti hogguu hamtuun itti dhufte alaan alanii jaan je, akkasitti islaamanne jechuudhaa fi hamtuun takka isinii hin dhufne, gartee Rabbiin isiniin mokkorre, akkanumaan jannata seenna ufseetanii jechaan buute je. مستهم البأساء. Watteetiin jaaniif gaditti miskiinummaa waa dhabni duniyaadhaa isaanitti dhufte sanii Rabbiin isaan mokkore jee, akka imaana sabbaranii shakkaranii kana laaluudhaaf jee. والضراء. والضراء dhukkubaa isaanitti dhufe jee. وزلزلوا. Qalbiin isaanii sossoote jee, akka kaafirillee azaa isaan godhu takka jee. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه. Ammaa sangaa kaafirri azaa isaan godheetii gartee ergaanii fi warri isatti amanellee hanga jaan jee, azaa kaafiraa irratti jee. متى نصر الله. Tumsi Rabbiin gartee isinii tumsa jee suni dhiiroo yoomnuu dhufan gaja'an takkatti jee. ألا إن نصر الله قريب. Obbuu isaan akkasin mokkore boodaan Rabbiin beekaa jeeni, tumsi Rabbii kunoo dhihoo jira jee, akkasitti Rabbiin isaanii tumse jee, akkasii isinillee Rabbiin isin mokkore muuminaa munaafiqa addaan baasu malee akkanatti isinin dhiisu jechuu tahe jee. يسألونك ماذا ينفقون. Maal kennina jedhanii irraa si gaafatan jee, rasuulatti garteeti warra barandaadhaa mana miskiinaa ka homaa hin qabnetti sadaqadhaa jennaanii kaaniiti maal kenninaa garteeti jedhanii gaafatan jee. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين. Amma dee gartee dee wanni isin kennitan mooteetiin jedhanii gartee duniyaa tee khayrii mana maalaati je duniyaa teessanirraa waan kennitanii garteeti haadha abbaa keessaniif kennaa jeegguu isaan ka waan qabne tahan jee. والأقربين. Amma dee garteetiin jeen kana karaa itti kennan hime jechuu tahe jee akkasitti garteetiin jeenii kotte ayata biraatti waan irraa kennan hime qulil afwa jaa ayata biraatti waan isin irraa hafe sadaqadhaa jechuu ta'e kuni karaa itti kennan hime je akkasitti haadha abbaa keessanitti sadaqadhaa isaan oggoo waan qabne jee obboleeyyan keessanii adeera ilmaan adeeroo kanatti kennaa jee. واليتامى والمساكين. Walyataamaa ijoollee abbaan qabneefis waa kennaa jee gartee nama humaan qabneefis waa kennaa jee. وابن السبيل. Nama karaa deemuufillee gartee diiwaan biyya isaattiin galuu kennaafi jee. وما تفعلوا من خير waan gaariitti isin gaarii irraa waan isin gaaddatte waan dalaydan jee. فإن الله به عليم. Rabbiin ni beekaa isuma galata isiniif galcha jee. كتب عليكم القتال. Garteetii kaafiraan loluun isin irratti waajiba tahe jee jihaada isaanitti godhuun. وهو كره لكم. Ammoo isin ni jibbitan jee. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Waasaa dhugaadha jee isin waan takka jibbuun jee ka inni ammoo irra isiniif irra caalaa tahe jee isinii waan isinii irra caalaa jibbitan jihaanni isiniif irra caalaa jechuu tahe. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Waasaa dhugaadha jee inni wanni takka ka isin jaalattanii isin duularraa hafuudha jaalattanii ammoo isiniif hamtuudha jee jihaadarraa hafuun keessan jee. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Rabbiin ni beeka jee waan gaarii isiniif qabuu fi waan isinitti waan isinii hamtuudha ni beeka isin hin beektan jee. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. Baatii kabajaa qabdu keessa namaan loluu irraa si gaafatan jee rasuulli garteetiin jeeni baatii 4 keessa loluuni haraami ummata kaafiraatiin jee jee. Kan hogguu isaan kaaniiti inni gartee gizee rasuulli baatii kabajaa qabdu jee lola dhiise isaan keessaa battee baatii kabajaa qabdu keessaa ka rasuulaan lolan ta'an jee hogguu sanii rasuulli ofirraa deebisuudhaaf lolaani jee hogguu sanii gizee haraam jetta jechuudhaaf isa qishnaa godhuudhaaf baatii kabajaa qabdu keessaa gartee loluun akkam jaanii gaafatan jee yookaan gartee haraam jetta maaliif amma nuun lolta jechuudhaaf isa xiqqeessuudhaaf. قل قتال فيه كبير. Baatii kabajaa qabdu keessa namaan loluun dilii gurguddoodha ji'iini jee. وصد عن سبيل الله. Karaa rabbii irraa isin nama dhoorguutu. وكفر به. Rabbitti kafruutu jee. والمسجد الحرام. Masjida makkaa irraa nama dhoorguutu jee. وإخراج أهله. Amma warra makkaatii garteetiin ofirraa gartee loltanii irraa baate ajjeesuudhaaf itti kaatanii irraa baasuutu jee. وإخراج أهله منه أكبر عند الله. Mataani warra makkaa islaama warra rabbi amanee makka irraa baasuutu rabbi biratti jabduudha jee. والفتنة أكبر من القتل. Ammaati azaa isin garteeti islaama gootaniitu gartee irra jabduudha jeeni wante nuti baatii kabajaa qabdu isiniin lollee ofirraa isin deebisuu irra jee. ولا يزالون يقاتلونكم. Kaafirri isiniin loluu hin dhiisan jee ka isiniin lolan tahuu gartee hin dhiisan jee. حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Diin islaamaa islaaminaa teessattanarraa ka isin deebisan tahuudhaaf garteeti isiniin lolan jee usuu dandahanii jee hin dandahan malee. ومن يرتد منكم عن دينه. Isin gartee namni diin irraa yoo deebisan jee sodaa kaafiraatiif jee. فيمت وهو كافر. Yoo du'e namni sun kaafirummaa irratti jee ka hin tawbanne. فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. Dalagaan isaa badda jee duniyaa fi aakiratti illee jee gaariin inni duraan dalagee duraa badda jee. وأولئك أصحاب النار. Isaan warra ibiddaati jee. هم فيها خالدون. Zalaalam keessa ta'a jee yoo jiruudhaan tawbate malee. إن الذين آمنوا. Warri rabbitti amanan jee rabbiin dhugoomsan. والذين هاجروا. Warri hijiraa baanii jee biyya kaafiraa. Irraa garteetiin jee kaafiri asaa isaan godhu irraa warri baqatee jee. وجاهدوا في سبيل الله. Rabbiif jecha kan jihaada godhan jee. أولئك يرجون رحمة الله. Isaan rahmata Rabbii, tola Rabbiin isaaniif kennu irraa kajeellaa qaban jee. والله غفور رحيم. Rabbiin araaramaadha, isaaniif araaramaa, tola oolaa fi jee orma akkasiisaniif jee. يسألونك عن الخمر والميسر. Farshoo irraa si gaafatanii, qumaara irraa, turuba irraallee si gaafatan jee. قل فيهما إثم كبير. Farshoodhaa fi turumni diliin isiidha gurguddoodha ji'iini jee. ومنافع للناس. Ormi ammoo garteettiin jeanii farshoonni gurguratanii beese irraa argatan jeanii, turuballee taphatanii beese itti argatan jee. وإثمهما أكبر من نفعهما. Dilii isaan lamaaniitti farshoo gurgurattee garteettiin jeanii nyaachuu irraa, garteetti turuba taphattee beese nyaachuu irraa dilii isaaniitti irra jabduudha beekaa jee. ويسألونك ماذا ينفقون. Akkasii haraami jechuu tahe jechuudha. Waan kennan irraa si gaafatan je. Reef karaa itti kennan irraa gaafatanii, amma waan kennan irraa gaafatan je. Maal kenninaa gartee sadaqadhaa rasuulli jennaan. قل العفو. Waan isin irraa hafe je. Reef karaa itti kennan irraa gaafate jeanii, haadha abbaa keessanii aqrabiinaaf kennaa jee. Akkasitti gartee malte wanni kennitan sunuu waan isin irraa hafe jee, waan ufiif ilmaan keessan nyaattanii isin irraa hafe sadaqadhaa jee. كذلك يبين الله. Akkasitti Rabbiin isinii ifa baasa jee, isinii addaan baasa jee. يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Akkasitti Rabbiin ayata isaanii isinii addaan baasa jee, akka gallaaltanii gorfamtaniif jee. في الدنيا والآخرة. Amrii duniyaa faa kiraadhaa jee, amrii duniyaa faa kiraadhaa akka gallaaltanii gartee gorfamtaniif jee. ويسألونك عن اليتامى. Garteetiin jeanii ijoollee abbaan qabne irraa gartee si gaafatan jee. قل إصلاح لهم خير. Isaanii dalagaa duniyaa isaanii dalagaa fi hanga isaan guddatanuu gartee dalagaa fi duniyaa isaanii jabeessaa fi jee. وإن تخالطوهم فإخوانكم. Yoo wali eda'attanii wajji nyaattanii duniyaa isaanii obboleeyyan keessanii homaan qabu je. Zulmimaa miitaniituma miidhumaaf duraa hin nyaatinaa malee jee. والله يعلم المفسد من المصلح. Nama hamtuu dalaguu fi nama gaarii dalagullee Rabbiin addaan beeka jee, ka duniyaa isaanii eegaa garteetii tura miidhaadhaaf nyaatullee jee. ولو شاء الله لأعنتكم. Rabbiin usuu fedhe isinitti jabeessa jee, walittiin eda'atina, akkanumatti jabeessaa fi ufittiin eda'inaa jee. Rabbiin isinitti jabeessa jee, akkasii Rabbiin isiniif laaffise, wali edadhaa nyaadhaa, durumaa hirte hin miidhinaa jee. إن الله عزيز حكيم. Rabbiin jabaadhaa, qabaa hunda bakka isaan maltu kaa'u jee. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. Tola gaa, dubartii kaafiraa hin fuudhinaa jee gaa, hanga isiin amantuu jee, hanga Rabbitti gartee amantuu hin fuudhinaa jee. Ta kitaabaa gartee amma tanaa gartee waaqeffattuu itti fedhe jee, waaqeffattuu itti fedheetiiti taala kitaabaa tan tahin jee. ولأمة مؤمنة خير من مشركة. Gabrittii islaamaa takka fuudhuu irra caala jee, isii kaafiraa gartee waaqeffattuu gartee irra jee, ta warra kitaabaan tahin jee. ولو أعجبتكم. Utuu bareeduminni isinlee isin jaalachiise jee. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. Gabroo teetee dubartii teessanii gartee dubra keessanii kaafiraa hin kenninaa jee. Kaafirri kuni haala kitaabaa ta'uuti, waaqeffataa ta'uuti, dubartii islaamaa kaafiraa hin kennan jee. Ta warra kitaabaa dhalaa isaanii islaamaa fuudhuu baqqaasise maleedha. Ta warra kitaabaallee yoo tahe, waaqeffataallee yoo tahe, dubra islaamaa kaafirri fuudhuun danda'u jee. ولعبد مؤمن خير من مشرك. Gabricha garteetiin jedhanii muuminaatii garteetii sanii ise nikaa godhuutu je, dubra keessan bilisaa sanii gartee gabra islaamaatii nikaa godhuutu irra caala jee, namicha kaafiraatii nikaa godhuurra jee. ولو أعجبكم. Utuu haalli isaatii fi duniyaan isaallee isin jaalachiifte jee, namichi kaafiraa sun jee. أولئك يدعون إلى النار. Isaan gama ibiddaatti nama yaaman jee. Garteetiin jee yoo jaartii kaafiraa taateeti, jaarsa gama gartee jaartii waaqeffataa yoo taateeti, namicha gama kufrummaa yaamti jee. Yoo namicha gartee kaafiraa teeti, intala gartee gamas yaaman jee. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. Rabbiin gartee karaa jannataatti si. Yaama jee, gama araarama Rabbii waan argattaniinitti isin yaama jee, yaaminsi sunii garte iznii Rabbiitiini jee. ويبين آياته للناس. Aayata isaa Rabbiin addaan baasa jee ilma namaatiif jee. لعلهم يتذكرون. Akka isaan gorfamaniif. ويسألونك عن المحيض. Dubartii heeydii qabdurraa si gaafatanii isaanii wajji rafuurraa jee. قل هو أذى. Watteeti inni asaan maanaa haraami jechuudha jee, isaanii wajji rafuuni haraami jee. فاعتزلوا النساء في المحيض. Irraa dubartii irraa fagaadhaa, isee heeydii qabdu wajjin hin rafinaa jee. Sababaan gartee itti gaafatan jee, Yahudaadhaatu jan hogguu dubartiin gartee heeydii qabdu garteetiin mana tokko wajjiitiin galanii wajjiitiin nyaatanii jee. Sanii Rasuulli gartee wajjiis nyaadhaadha, ittiis taphadhaa jeanii, gartee wattee jimaa iman godhinaa jee, bakka takka illee nima ciisan jee. Akkasitti gartee Mahammadiin tana waan nu dalaynu hundaa garteetiin jee inni numa kilaafaa jetteetiif irraa akkasitti Yahudaan aarte jee. Hogguu sanii Usaydin nu deerii inumaa jimaa illee wajjiittee wattee itti goonuu jee, gartee Yahudaa kilaafna jee. Hogguu san Rasuulli itti dallanee haraam dalayna jettaa jee jee. Akkasitti garteetiin jedhanii wajjin nyaadhaa, wajjin dhugaa, mana tokko galaatiitii watteetii jimaa umatti hin godhinaa, wajjin hin rafinaa jechuun buute jee. ولا تقربوهن حتى يطهرن. Ittiin dhiyaatinaa jechuun gartee bakka takka hin ciisinaa jechuu sun tahinii jimaa ittiin godhinaa jechuu ta'e jee. Gartee beeri Rasuulaatu isii gartee itti qabdu gartee firaasha tokko irraa wajji rafna jetteeti. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Gooseen heddee xaaratte karaa Rabbiin aadaa godheeni itti dhaqaa je. Akkana jechuun karaa garteetti waan duburiin tahini garteetti irraa gartee baana je, karaa saniin itti dhaquun haraami jechuu ta'e. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Rabbiin nama tawbatu jaalata, nama amma gartee xaaratu jechaan diniirraa qulqullaahu jaalata je. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Dubartiin teessanii ooluu, jaartiin teessanii ooluu teessanii jee, ooluu teessanii bakka feetaniin itti kottaa je. Sababaan itti buute Yahudaadhaatu jee, namichi yoo jaartii isaa gama duubaatiin karuma aadaa Rabbiin godhe yoo itti dhaqee ilmoon gartee hirriba sanirraa ka ilmoon argamtu taate, ilmoon suni ka ija shalaalaa ka ija dabdu taate argamti je. Hogguusan Rabbiin isaan kijibsiisuudhaaf ayata tana buute jee. وقدموا لأنفسكم. Ammaati bismillaa jaati itti dhaqaa jee hogguu warra keessanitti dhayxan jee. Hadiisatti ni jira jee, tokkoon keessanii usuu bismillaahi garteetiin maqaa Rabbiitti gargaarsifannaa gartee yaa Rabbii sheexaana nurraa fageessiiti ilmoo nuu kenniterraallee fageessi jettanii osoo warra keessanii dhayxanii garteetiin yoo ilmoonii garteetiin jeeni hirriba sanirraa argamte, sheexaanni kan jallisu gartee ka jallisu hin taane jechuu ta'e jee. Hadiisa santuu ayata kana fassare jee. واتقوا الله. Rabbiin sodaadhaa jee. واعلموا أنكم ملاقوه. Beekaa jeesinii Rabbii keessanii fuula isaa dhaabbatuuf teessan guyyaa qiyaamaa. وبشر المؤمنين. Warra muuminaa, warra Rabbiin dhugoomse gammachiise jee, jannata isinii jiraan jee. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Matteetiin maqaa Rabbii garteetiin garteetiin meeshaan godhatina, akka meeshaatti maqaa Rabbiitti hin taphatinaa jee, kakuu teessanii wama argitanitti maqaa Rabbiitiin kakatinaa jee. أن تبروا وتتقوا. Gaarii hin dalagufaa jettanii gartee ammaatii waan sodaa Rabbii qabu hin dalagufaa jettanii jee, waan kan irraa hin kakadheetiiti gartee hin dalagufaa jettanii jee. Waan gaarii yoo irraa kakatanilleedha gartee dalaganii kaffaaraa baasanii jee, kaffaaraa baasanii dalagan jee. وتصلحوا بين الناس. Nama walitti hin araarsu irraa hin kakadhefaa jettanii jee. والله سميع عليم. Rabbiin dhagayaadha, waan isin dubbattanii beekaadhaati jee haala gabroota. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Rabbiin isin hin qabu jeeni garteetiin jeeni dogoggoruu keessatti jee, gartee kakuu keessatti jee, gartee wallaahi akkasii akkasiin jaajeeti, wallaahi akkasii miti je, waan akkasitti kakuu keessa dogoggoranii Rabbiin naman qabu jee. ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Rabbiin gartee waan beekaa kakatanitti isin qaba malee jee. والله غفور حليم. Rabbiin araaramaadhaatiiti obsaadhaati jee, nama dinii dalageetiitiin jarjaru jee. للذين يؤلون من نسائهم. Warri dubartii isaanii irraa. kakatan jee. تربص 4 أشهر. Baatii afuritti ta'anii itti deebi'anii je. Aadaa kaafiratti, aadaa jaahilaatti je, hogguu dubartii adaa godhuu fedhanii takka hogguu isaan hiikuu fedhanii je, amat tokko faasii wajjiin irra fujanii kamasiin mana san jee mana san galtuuti amat tokko gartee si wajjiin hin galu aman lamaafaa jaanii kakatan je. Sani shari'aan dhoorgite, baatii afurii olii kakatuun hin jiru jee. Yoo isin xiqqoo mataa nama jabaatte, hanga baatii afurii takka gartee dinqa kakatanii eegasii itti deebuudha jee, achi bira dabarsuun ta'u jee. Baatii takka irraa hanga afuriitti jee. Rasuullu gaafa beera beeri nafaqaadha azaa isa goote hanga baatii takka irraa kakate jee. فإن فاءوا. Yoo isaan damrii keessanitti deebi'an je, yoo فإن فاءوا, warri kakate kun yoo garteetin jeni baatii afurii sanitti deebi'ee sanumatti oole jee. فإن الله غفور رحيم. Rabbiin araarama abbaa rammataati jee. Baatii afran sanitti gartee guutee yoo ka itti deebu taate, Rabbiin araaramaadha jee, waan duraanii amata kakate sanni araaramaati jee. وإن عزموا الطلاق. Hogguu kakatu san yoon hiikaa itti niyyate jee. فإن الله سميع عليم. Sanillee Rabbiin ni beekaati, garteeti ni dhagayaadha jee. والمطلقات يتربصن بأنفسهن. Dubartiin hiikamtee ni teessi jee lubbuu isaaniitiin jee. ثلاثة قروء. Xahaaraa sadi eeydi jee, xahaaraa sadi teessi jee. Eega gartee namichi hiikee takkittii boodaa irraa fixee hiigattee tattee, xahaaraa sadi eeggattee achirraa gartee heerumti jee. Yoo ta kulliidhaa ta mahariidhaan ofirraa hiitte taate, hiikkaan isiilleen takkumatti irraa hiikamaa, hedduma takkaan xahaaramti jee, heerumuu dandeessi jee achiin booda jee. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. Dubartiin hiikamte sun gartee isaanii halaal hin ta'u jee. Yoo ilmoo wanni xiqqoon garaa isii keessa jiraatte, dhoysuun isiidha halaal hin taane jee. Kunoo waan baatiin kanaatiin garaa qaba jettee himuudha qabdi jee. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. Yoo Rabbi amananii guyyaa kiraatti amanan jee. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. Jaarsa isaaniittu garteeti isaaniitti deeffatuttu garteeti isaaniin mala jeeni, gartee usuu isiin garteeti baatii sadeenii gartee hin dhumne je. Yoo baatiin sade guyyaa si hiike irra jaa si hiike je irraa yoo baatiin sadi dhumte, nikaan yaa'ee dhuma je. Usuu nikaan yaa'ee hin dhumne asitti garteeti isii deeffatuu ni danda'an jee yoo wal tahan jee. إن أرادوا إصلاحا. Yoo wal taanaa beekanii haqa jaarsaa jaartii ni guunnaa je. Inni gartee jaalateedhaa fi si deeffadhe jechaa bichaadhaan hin deebisu jee, yoo isiin jaalatte malee je, eega takkas hiike jee jee. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. ولهن, dubartiidhaaf ni jira jeeni garteeti hanqi jaarsa irra jiraafi jee. Akkuma hanqi isaatu isii irratti jiru, akkuma aadaatti haqa isii guuta jee, isii nyaachisuu fi gartee dinjaara baasuudhaa fi gartee haqa isee gartee haala gaarii wajji jiraatuun jee. وللرجال عليهن درجة. Dhiirri ammoo dattee dubartii irraa darajaa qaban jee, isaanii waan irra humna qabanii dalaganii nyaachisaniiti jee. والله عزيز حكيم. Rabbiin jabaadhaa, waa hunda bakka isaan maltu kaaya jee. الطلاق مرتان. Gartee hiikkaan dubartee, hiikkaa dubartii hiikuun garteetii deeffatuun keessa jirtu jee, ta takkaa fi lamatti hiikamte jee, ta irraa oliitiin jechuu ta'e jee. Dubartiin gartee deeffatuun ka isii garteeti yogguu hiikan deeffatuun kan ta'u jee, garteeti isii takkatti hiikamte, ta lamatti hiikamte garteeti deeffatuu danda'an jee. Eega takkaa sadeessituu hiikee deeffatuu hin danda'an jee. Hangaa gartee sababa aayanni itti buute ummataatu gartee dubartii ni hiikan jee. Ammallee sima deeffadhe jaa jee, yoo gartee takkasi hiike jee, garteetti takkatti hiikamti, lamaa hafeefi jee. Hogguu gartee deebi'e ammallee suma hiike jaa, ammallee nima deeffata jee, ka gartee hanga hisaaban qabne jee. Eega akkasitti gartee amma hiikaatuma deeffatuun hin taatu jee. Gaafa gartee takkaaf lama hiikamtee deeffatuu ni dandeessanii, eega sadeessituun hiikamtee deeffatuun dandeessan jechaan buute jee. فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Tagatteeti ta takkaaf lama hiikamte sanii gartee takka tolumaan deeffattanii jaartummaa wajji taa'uu je, takkaa takkitti hafte sanii ofirraa hiikuudha je, nikaan sadiitti hiikama jechuu ta'e je. Ammaasi xahaaraa takka keessatti sakkuma hiikamaa xaaftee bakka takkatti hiikanii fixuun hin danda'amu jee. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. Hoggatteeti hogguu dubartii hiiktanii mahrii kennitaniif irraa fudhatuun waan takkallee isinii halaal hin ta'u je. Hogguu namichi fedhaa hiikee mahrii isiidhaa guutuu kenneefi hiikuu qaba jee. إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. Yoo ammasitti jaartiitti fedhe je, yoo isiin haqa jaarsaa hin guutuuti ofirraa garteetii hiiktee jettee hiikamuu feete malee je. Hogguu sanoo mahrii isiidhaa kennitee kullii uggooteetii ofirraa garteeti jaarsaa mahrii dhiiftee hiikamuu ni dandeessi je. Yakaafa asitti jaartiitti fedhe, yoo isaan lachuu jechuun amma jaartumatti fedhe je. Yoo isiin lakki akka isaan guutuuti ofirraa ni hiikama jette isiin hiikkaa feete, mahrii kenniteefi ofirraa gartee ofiitti jagguu san fudhatuun isaaf ni gaha jechuu ta'e. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله. Yoo haqa jaarsaa hin guutu jecha jaartiin sodaatte jee. فلا جناح عليهما فيما افتدت به. Diniin irra hin jiru je, isiin illeen gartee mahrii isiitiin uf bituun, innilleen waan isiin kennite san fudhatee hiikuu diliin hin jiru jee, yoo isiin ufiin bitte jee. تلك حدود الله فلا تعتدوها. Kuni wasana rabbiiti, achi biraan dabrinaa je. Akkasiitti hogguu gartee kulliidhaa kanaani kaan isiidhaa hiikkaan isiidhaa takkumatti hiikamtiiti, xahaaraan isiilleen xahaaruma takka jee, salaasata quruu yakka gartee hiikkaadhaan irraa dhumeessanii miti jee. ومن يتعد حدود الله. Namni wasana rabbii tankaarfate jee. فأولئك هم الظالمون. Isaan warra lubbuu fi miidha jee. فإن طلقها فلا تحل له من بعد. Takkitti hafte sanillee yoo ka hiike taate jee, الطلاق مرتان sanit deebi'eetiin ta takkatti lamatti hiikamte sanii takkaa deeffatuudha jenneetiiti, takkaa yoo deeffatuu baate takkitti hafte san kadii ka hiiku yoo taate jee, eegas booda isa halaaliin taatu jee deeffatuun jee. حتى تنكح زوجا غيره. Hanga jaarsa biraa heerumtutti jee, jaartummaadha jaarsa jaartummaa wal fuudhanii yoo isaan wal jibbanii wal hiikanii eegasii walit deebuu ni danda'an jee. Isaa halaal godhuudhaaf osoo hin tahin jee, hadiisatti لعن الله المحلل والمحلل له jeeti, isaa halaal godhuudhaaf fuudhuun hin tahu jee. فإن طلقها فلا جناح عليهما. Jaarsi boodaa sun ka fuudhe sun yoo deebee hiike isaanii diliin irra hin jiru jee, warra duraa walii keessan deebanii wal fuudhuun أن jee. يتراجعا أي إن ظنا أن يقيما حدود الله. Akkasitti wal deeffatuun deebanii nikaa wal godhuun jee, haqa walii ni guunna, haqa jaarsaa jaartii ni goonna jecha yoo beekan jee. وتلك حدود الله. Kun wasana rabbiiti jee, gartee tinjanii ta gartee obbuu sadeesse ta sadeessituun irraa hiikamte hanga nama biraa gartee heerumtutti fuudhuu dhabuun jee. Ammaasii gartee eega isaan sun walii kanii itti deebuun dandahamuulleeni wasana rabbiiti jee. يبينها لقوم يعلمون. Rabbiin addaan baasa jee nama waa beekuuf jee.